Akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtan maratti nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Anaa dhufuu baga nagaan deebitanii gara chaanaalii hawwii biyyaatti dhuftanii. Chaanaala kanaaf namni haaraa taatan yookiin yeroo jalqabaaf namni gara kanatti dhuftan yoo jiraattaniif asumaan sabskiraayib godhaa, maatii naaf ta'a, maatii kootti dabalamaan affeerraa kooti. Maatii koo warri taatan immoo warrooti yeroo mara na jajjabeessitanii yaada keessan naaf qooduudhaan laayik gochuudhaan sheer gochuudhaan hedduu galatoomaan isiniin jedha asumaani. Egaa har'aa viidiyoo biraatiin hin deebi'ee dhufee jira. As kanatti akkuma agartan kana kun istiroobeeriidha. Istiroobeerii kana akkamittiin chokkoleeta keessa cuubee akkanatti akkan qopheeffadhe walumaan kan ilaallu ta'a. Egaa amma gara qopheeffachuutti hin deebi'a. Isin immoo turtiin keessan anuma faana haa ta'u. Akkamitti akkan qopheeffadhu egaa walumaan kan ilaallu ta'a. Amma istirooberii kana miicee qopheeffadhee lafa kaa'adheen jira. Istirooberii miicee qopheesse kana jiidhaadha waan ta'eef bishaan isaan irraa qoorfadha yookiin irraa gossadha. Peepera taawolii kana gargaaramuudhaan tokko tokkosee akka kanatti bishaan isaa kan akka irraa na qooruufin akkanatti gargaarama. Akkanattiin akka inni irraa naa goguuf akkanatti irra deddeebinee erga akkana goonee illee irra deddeebinee bishaan isaa kan akka inni qooru gochuu qabna. Dafee bishaan isaa irraa hin gadhiisu waan ta'eef akka kanatti erga akkana gooneen booddee illee xiqqoo tursiisuu qabna akka inni qooruufi. Amma akka kanatti qopheeffadheen jiran istirooberii koo. As kana chokkoleeta gosa lamaan qaba. Chokkoleetii adii fi gurraachadha kan inni as kanaa qabu. Warra kanaan gargaaramuudhaan qopheeffadha waan ta'eef chokkoleeta kana maayikirooweevii keessa kaa'een ho'isa. Amma kunoo ho'isee akka kanatti sekendii 30 keessa tursiisne keessaa yoo baafne hin baqa waan ta'eef akka kanatti waliin maknee bassachuu dandeenya. Karaa biraatiin immoo yoo barbaanne bishaan danfaarra keenyes akka inni nu baqu gochuu dandeenya. Karaa lamaaniinuu hin danda'ama. Akka kanatti amma akka kanatti wal rukkutadha. Akka inni baquuf jechuudha. Sirriitti ho'aadha waan ta'eef akkana yeroo inni rukkutu dafee wal gadhiisa. Amma akka kanatti sirreeffadhee qopheeffadheera. Kana sirratee jira. Akkaataan barbaadutti baqeera waan ta'eef amma akkana ta'ee jira kuni. Ga'eera. Kana raadheera akka kanatti amma chokkoleetii adii kanan akkuma kan akkuma duraatti maayikirooweevii keessa sekendii 30 tursiiseen hin ho'a waan ta'eef akka kanatti baqa deebi'ee akkanatti kanallee akkuma sanatti akkuma duraatiin qopheeffadhe akkanatti baqee wal gadhiiseera. Kunis kana fakkaata. Kanatti kanallee qopheeffadhe raadheera. Egaa qodaan as kana kaa'adhe kanatti chokkoleetan qopheeffadhe kanan gaditti naqadha. Qodaa dhiphoo taate filadheen akka kanatti itti qopheeffachuu barbaadeen. Istirooberii koo akka kanatti amma sirratee gogees jira. Egaa amma istirooberii kanatti istiikinis gargaaramuu dandeenya. Istiikiniidhaan baala istirooberii kana karaa dudduuba isheetiin akka kanatti keessa suuqne baala isaa itti galagashinee qabanna. Qabachuuf akka nuuf tolutti yeroo keessa cuubnee baafnu akka nurkaa hin cinneefi jechuudha. Salphaatti qabachuu akka dandeenyutti yookiin akka nu rakkisneefi akka kanatti keessa cuubnee akkanatti keessaa fudhachuu dandeenya. Irraa xiqqoo erga inni cobeeti irraa dhangala'aa waan ta'eef suutannee eegnee akka kanatti keessaa fudhanna. Ammallee akkuma kana akkanatti keessa cuubnee keessaa baafanna. Qodaa dhiphaa kana keessatti salphaatti istirooberii kana keessa keenya fudhachuu dandeenya yookiin amma gubbanaatti ol dhufee itti nu qaqqabuu danda'a chokkoleetiin kuni. Kanaaf akka kanatti lamaansaa adiisaa gurraacha kana keessas dabaree dabareedhaan istirooberii kan akkanatti keessa cuubeen keessaa baafadha. Duwwaasaallee akkuma kanatti qabachuun hin danda'ama. Kara lamaaniinuu fayyadamuun hin danda'ama. Xiqqoo eeguun narra jira. Akka inni lafatti hin coomnee fi hammi ta'ee akka kanatti qodaarra naqadha akkasitti. Baala isaa irraa eegee qabachuun narra jira. Baala isaa waliin akka inni keessa na jalaa hin cuubamne. Akkanatti akka kana ta'ee akka kanatti akka inni lafatti hin harcaane eeggadheeni irraa arganni coccobeen booddee fuudheen qodaarra kaa'adha. Akka kanatti namatti tola. Maaliifii keessi isaa istiroobeeriidha. Ala isaarra immoo chokkoleetiin akka kana yeroo irra dibamu dhandhama bareedaallee namaa kenna. Ijoolleen baay'ee jaallatu. Amma kana kanatti kana keessatti chokkoleetii isa adiis isa gurraachas itti naqeeni qopheeffadha. As kana akka kanatti qopheeffadheera istirooberii koo chokkoleetii irra dibee. Istiroobeeriin qopheessaa ture kana fakkaata. Akka kana ta'ee gogeera amma. San akkas qopheesse. Kanarra immoo chokkoleetiin amma laastikii kanatti naqadhe kana kanatti irratti irra sararadha. Isa gurraacha kanarraa adiin irra sassarara. Akka kanatti jalqabumaa utuu jiidhaa inni jiru akkuma keessa cuubee baase sanaanii ispiriinkilii irra turre firfirfadheera ta'e baay'ee bareeda. Ispiriinkiliin gargaaramne ani. Akka kanatti isa adii kanarraa chokkoleetii gurraacha kanan irra sarara. Akka sanattis ispiriinkilii irra firfirsines baay'ee bareeda jiidhaa isaatti. Ani akka kanatti hin fayyadame, akka sanaan illee fayyadamuun hin danda'ama. Akkanatti hunda isaarraa akka kanatti irra sassararadha. Akkanatti irra sarareeni hunda isaa akkuma kanatti qopheeffadha. Kuni mala salphaadha. Waan mi'aa akkanumatti ijoolleetti kennuurra caalaatti keessumaa akka kanatti yoo kenneef baay'ee gaariidha. Akka kanatti kana qopheessinee guyyaa harmootiillee kan akka kanatti qopheessanii akka kanattis namaa kennuun hin danda'ama. Akka kanattis qopheeffachuun hin danda'ama. Kana fakkaata akkanatti dibee qopheeffadheera. Isaan qopheesse kana amma akkanatti qodaa kana keessan naqee akkanatti dhiyeeffadha. Akkanatti akka akkuma nutti toletti dhiyeeffachuu dandeenya. Ani akkanatti qodaa kaapkeekii kana keessa naqeeni akkanatti qodaa irratti dhiyeeffadhe. Kana fakkaata akka kanatti qopheeffadheera. Viidiyoon koo har'aa egaa kana fakkaata. Akkasin jaallattanii abdiin qabaa. Turtii amma ammaatti na waliin turtaniif hedduu galatoomaan isiniin jedha. Viidiyoo kana egaa jaallattanii yoo jiraattan immoo, yoo isinitti tolee jiraate, like, share, subscribe gochuu hin dagatiina. Torban kun torban nagaa isiniif haa ta'uu, biyya nagaa keessa jiraadha. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaan naaf tura.